haala kanaan ijaaramee jalqabame ifaajjii guddaa keessa bahee hanga lafa biyya lafa kanaa argachuudhaaf kaartaa fudhachuudhaaf ifaajjii baay'ee itti ifaajjamee ture. Hooggantoonni duraan turanis carraa kana waan baay'ee hojjetanii sadarkaa kana dhufee ga'ee hoogganaan guddaan immoo kan jalqabsiisanii yeroo gabaabaa keessatti ijaarsa haala keessatti ijaarame haala miidhagaa istaandaardii addunyaa eeggatee hojjetamee haala kan sadarkaa kana ta'uunsaa baay'ee kan nama gammachiisuu fi ammas immoo haalli itti deemaa jiru kun kan baay'eedhaan xiyyeeffannaa itti kennamee bulchiinsi mana murtiis hawaasni mana murtiis xiyyeeffannaa itti kennee uummata Oromoodhaafis seenaa guddaa kan ta'uu danda'uu fi akka biyyaa addunyaa irratti kan guddaa ta'uu kan nutti agarsiisudha. Baay'ee kan itti gammadnee fi ijaarsa isaa kan ta'uu isaas immoo baay'ee kan namatti tolu. Kanaan immoo kan caalaatti kan itti deemnee akka mana keessaan ibsames ammoo saffisaa kan deemaa jiru ta'uu nutti agarsiisa. Kunis baay'ee ilaallee itti gammannee jirra. Kun immoo hawaasa uummata Oromoodhaa fi seenaa guddaadha. Kana akka biyyattiitti sana biraa fi namoota biraadhaan fakkeenya ta'e darbee ijaarsa biraa itti ijaaratan qophaa kan taasisu waan ta'eef baay'ee guddaa kan nama gammachiisu yaada. Anis kana keessatti waan jalqabaa karena begini kamu kan semua yonda ini kan bisa masih malu gitu saya juga saat dalam farmasi yang kedua ini di sini apa saya kayak sekarang garmen di bukti orangnya garmen berapa sudah sampai commission window setiap itu kamu mau coba seperti itu sebenarnya kayak tiga kayak saya akan ambil kamu bicara kamu kan mau kamu hak biyetti kana jiru kamu isa jalqabaati jechuu dandeenya kamu manneen murtii biyetti kana ijaara keessa seena sadarkaa addunyaa eeggatee kamu ijaaramedha. Kana bira darbee immoo aadaa uummata Oromoo keessaa qabu bokkuu abbaa gadaa kan keessaa qabu sirna gadaatiin kan aangeeffamee waamuusaa qophaa'ee dizaayinii isaa haala saniin mijeeffamee kan ijaaramedha. Haalli ijaarsa isaatis sadarkaa addunyaa eeggatee biiloo isaa sirni sadarkaa isaa sadarkaa eeggatee kan hunda qabatee eenyu gaafne. Egaa kana dudduuba namoonni aarsaa baay'ee godhan. Kana asiin ga'uudhaaf waan baay'ee bu'aa bahii keessa akka darbame beeku. Finfinnee jechuun kun lafa Oromoo. Keessumaayyuu iddeen kun immoo lafa caffee araaraa lafa uummanni Oromoo itti galtee araara hojjetu. Don't